jala ebo tiki ndere barbaran kola bela ela arra osan bukesni abdi turakenyan of jajjabisni akka kenya kuno dalam mudata kaya turati tokatenya gaaf tokko biyyatti galee gaafa wallaggaa kanatti gadi waan manama tokko yoo arganii fakkaatu gaaluma hiriyaa tokko dubbisee akka walee jireenyaan inuma jirraa abidda keessatti biqillaa'e jennaani abiddi waan wanti Oromoo gama abidda keessatti biqila galee maaloo saarreesse warra deemattis beeku eeguutti erga jaarraa meeqaatti laachisitu rakkoo nagarraatti kabbaa jabaataa rukuttaa cimaa dandamatee bulu biqiltuu rooba dhabuun hin gogsine abidda keessatti biqilu warra dur galan waaqni uume guddisee bara amaa kanatti wanti qoomti jedhee biyya gubbaatti ba'ee guddinaa isaa mul'ise abidda keessatti biqila nan sobe walaloo kota waaqoon kanan baay'ee jaaladha jedhee isa rafeedha isin immoo isa keessaa na affeeramtu isin jaaladha akka nama biyyoo fi dhiisee hambatti galee biyya taa'ee qilleensa biyya guutuu wal'aaree bakka cabbii gaaraatti dilallaa'ee dabaalachiisa bakka bidda saafaatti gubee nagaqqisiisa yaa jirana dubbiin kun firmaan isaa maafee miidhagmaa namni biyyoo fi keessummaa taa'e lakkiin jaamne nan ilaala nan argamudha waan jedhanis nan dhagaa gurgurootis nuti duuba addamni boososa'ee dubbachuutuu danda'u haala jiru hundumaa argeetu dhaga'u taate waan daawwataa hundaamsee dhaqabee kana seera jechuutis dhangaataa isaan dhabe qofaan uumaa qofaan haasaa akka dhaatu yaadana namaan galu akkasatu cubbuun bukkee tumee qilleensi summaa'ee kena mana dikoki kisumai maka milengan ini maka maka berapa wajib makanannya isu itu dia termasuk dari hidup itu kofan asa kofan rumah ratu ya jarana nama anggal rumah kesat iya pakai sati rumah kali sekali ini yang bapak dia ini sekali kulen baru terkese wallahi ye wace orang macese ya ni galu tute musim galacese namun mangati namna di tane bidar kasa sana kas jechu suara dari kasa kofano mati na